Mucayyoon akkuma argitan jechuudha, baay'ee tokko mataa jabaatti. Mataa jabaattu jechuudha. Obboleessa isiitiif immoo dawwaleefiin jira. Sagalee isaallee waraabeefiin jira jechuudha. Ragaadhaaf jechuudha. Amma YouTube isa tokko irratti gadi dhiisu, asirratti hin gadhiisa. Maaliif asirraa hin dhaga'u waan ta'eef, sagalee isaa asirraa gara dhumaattis ni galchuu hin danda'a jechuudha. Mucaan mallaan jedhee, anaa miti, natti hin dawwallee, garuu immoo viidiyoo keessan immoo argeen jira. YouTube irratti maaliif wal loltu, rakkoon maali jedheetu indagana achas deebiseetu na gaafataa jechuudha. Rakkoon jiru rakkoo viidiyoo ilaali. Viidiyoo jalqabarraa ka'iiti ilaali. Yoo hafa viidiyoo jalqabarraa kaatee ilaalte jette immoo rakkoo jiru baruu dandeessa. Kan kanaa achi rakkoo jiru baruu hin dandeessu jedha. Amma ammaa akkasitti wal qabuutti jira. Maaliif ana miti jedhe mucaan. Ani itti haasofne, gaafas natti haasa'an jirtu, waanuma mana eessatti galtaa, bakka kam jiraattaa, eessa dhuftaa waan jedhamu itti haasa'ee hin beekodhe. Garuu isheen immoo maal jettee, isa Gammeetu naa dawwale jette, obboleessa kootti na haasa'aa jira. Isatu waa'ee chiikii nama biraa na gaafata. Waa'ee jaalallee nama biraatu na gaafataa ture malee, waa'ee mucaa hiriyaa keenya na gaafataa ture malee, isaa miti, jaarsa kee miti, Gammachuudha naan jette. Isaa miti jedhe mucaan immoo, anaa miti jedhe, gaafadhee dawwale. Dawwalee gaafadhee jira. Garuu amma ammaatti na kaaddee jirti. Na amanuu hin dandeenye jechuudha. Silkiillee na dhowwattee jirti jechuudha. Akka itti wal lolaa jirru otuun isinii viidiyoo waraabe, waan hundumaa yeroo hundumaa gadhiisti. Iccitii mana keessaa waraabdee gadhiisti naan jettu sunillee. Gaafas immoo ani isin kofalchiisuudhaaf isinitti mee silkii haasaa jirti, waan isheen jettuun ilaala jedheetanii banadhe malee, ani isatti haasoftii quban qaban. Akiid sirriidha immoo isatti haasa'uunsee. Kanumti seen iyyuu ad dhufteef iyyuu abshaalummaadhaan dhufte. Anaan na goomsite, mala narratti malteetu isa kan erge. Sobee isa erge. Yookiin na jiraata yookiin ishee jiraata. Mee umaa mana kana haa dhufu. Mana kana haa dhufu jechuudha wal agarraa. Ijoollee baay'een amma keessaan natti dawwalanii WhatsAppiidhaan sagalee meeqaan meeqa maxxansuu nan danda'a. Deemii mana jijjiirradhu, achii ba'ii naan jedhanii natti iyyaa jiru jechuudha ijoollee baay'een. Dhugaa koomentii keessan illee dubbisaan jira. Koomentiin nama baay'ees achi deemii, achii ba'ii naan jechuutti jirtu jechuudha. Ijoolleen hin jiru maqaan nama malee, bakka ani amma karoorfadhee jiru dhiyootti nan deemaa jechuudha. Manuma kana keessatti seekkateetan deemaa jechuudha. Otuu sana jirtu meeshaa koo fe'adhee ba'a. Otuu seen ilaaltu jechuudha. Ergi shira nagaanii kottu hojjetadhu dalagadhu jedhee, akka namaa YouTubeitti dadhabee banee fi maal jedhee haa hojjetattu, waan argitee viidiyoo TikTokii faa waraabdee irra gadi haa dhiifattu jedhee waraabee seera isaa hunda guutee kennee fi akkasitti viidicha gadhiisu, akkasitti tambalee hojjettu hunda godhee fi achi deebitee natti galagalte. Isheen edaa kaffalameef iyyuu dhufte. Birrii fudhatte nyaattee iyyuu dhufte jechuudha. Karoora waan guddaa qabu jechuudha isaan. Yoo hin jiraanne hin nyaatu, waa waan hin qabu nyaatu miti, isa kana barbaadan miti, hin jiru gaan hin jiru. Wanti jiru hundumtiyyuu kan mucaa kootiiti, kan harmee kootiiti. Mana silan harmee kooti gadhiise ani. Waan qabu hundaa harmee kootti fayyadama. Mucaa kootti itti fayyadama, homaan jiru. Waan argattan hin qabdan. Waan na yoo dhageesse waan na gootu hin qabdu. Rooba roobaara, bokka roobaara nan dhageessu, hurruuftee rafti jechuudha. Saniifi ijoolleen tokko tokko immoo maal naan jettanii, yoo dhufe si nyaataayii naan jettan. Hoo na ajjeese yoo maal fiddu? Akkam ta'a? Mucaan koo guddatee yoo qabeenya koon falmatu? Guddatee mana seeraa dhaqeen dhaabbatu? Amma akkam ta'a hoo na ajjeese? Ani nan du'aan dhaga'u. Utuma inni guddatee bakka qabeenyi koo jiru asis achis inni achi olii gad faffaca'ee jiru kana namti walitti sassaabuuf jira. Amma waan hin jiraanne namumti birri tokko kana galchee hojii hojjechaa jirtu kanatu irraa galee namni galchuu hin jira. Hin jiru bar. Kanaafani malee waan du'e ani dhugaa figgimin jedham, sila akkan itti du'u Rabbi beeka. An du'an sodaanne, garuu kan na boossisetu maa boossati gowwaadha naan jette. Dhugaa mucaadhaaf harmee koof hin boo'u. Mucaa kootii fi harmee kootiif hin boo'an kan hin boo'u jechuudha. Walee waan biraatiif miti. Kanaaf jennaani du'aa naa godhaa. Dhugaa Rabbi du'aa naa godhaa. Mee waanuma ta'u walumaan ilaallaa jechuudha. Waanuma isheen gootu walumaan ilaalla. Manuma tokko keessa jirra miti, waanuma isheen gootu ni ilaalaa jechuudha. Amma isheen silkii sana adda baastee natti himtutti immoo ciran mataa ishee irraa gadi hin bu'u. Halkanii guyyaan ishee gubaa jechuudha. Amma nyaattu nyaata deebi'an immoo dhiisa, gaafa isheen nyaata lagattu immoo hin godda'amti, hin miidhamti mucaan kun mana kanatti jedheetanii deebi'ee immoo isan haasa'u irraanfadhee, isan dubbadhu irraanfadheetanii nyaata immoo kennaaf jechuudha. Hin duute jedhee. Argitanii, amma garaa laafuu fi garaa tasuma naan laaftu jechuudha. Tasuma muka gogaa akkuma goddee gingim jettee silkii na dhowwatte sanaa jechuudha. Utuu sharriin qabdu ta'ee, utuu isa miti ta'e, maaliif silkii na dhowwatti? Mee abbaa barbaaddetti haasofta, amma silkii jaalallee isheetii asirraan qabu ani. Silkii ijoollee firoota hiriyoota isheetti haasoftu asirraan qabu ani. Asirraa kan hin qabu kan maatii, kan obbolaa isheetii, kan durbaa, kan dhiiraa, kan isaanii sirriitti qabaa jechuudha. Yoon itti naqe laajoo, yoon itti naqe silkichoon laabaa miti ree, sila maqaadhaan seefii godhadheen jira. Hin dubbadhu, waan hin karakkaruuf hin qabu. Kana gigim na dhowwatte, maal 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 godhu? Mee maal godhu? Nama yaaddee fiddee nan jiraachisaa, yoo biyya alaa deemu ta'es nan ergaa gargaaree, yoo hojii argachuu ta'es immoo hojii fiildii isheetiin haa barbaaddattu jedhee nama silkii meeqa ijoolleetti dadawwalee gaggaafachaa jirudha jechuudha. Fiildii isheetiin hojii hojjettudha kan ittiin eebbifamte. Maa amma kana keessaatu bakka hin jiru himti. Utuu ta'e obboleessa kan ta'e anaan ofitti qabuu qabdi jechuudha. Garuu sam dhii isaan hormi hormuma. Hormi hormuma. Akkam gootanii akkam yaaddanii fi tasa hin jiru, garuma waliiti jechuudha. Gara walii isa takkaa waan godhiniif, isa takkaa bakka jirtuu ishee hin beekne kana yaaddii jechuudha. Mee waanuma isheen fiddu hin ilaala. Waanuma isheen fiddu hin ilaala. Ergasii silkii hin haasofne, garuu barreeffamaa hin haasofti. Silkii hello jettee hin haasofne. Utuu isheen hello jettee haasofte annan waraaba. Barreeffamaan haasofti. Imoodhaan haasofti ta'ee, Messengeriidhaan haasofti ta'ee hin beeku ani. Garuu haasa'aa oolte jechuudha, guyyaa guutuu. Xaxaa oolti. Mee waanuma isheen fiddu ilaala. Gibbiin kun koo eegamaadha. Gibbiin keenya karaa afur eegama. Hin beekti fayyoon. Eegumsa seeraa qaba. Namni meeshaa tokko fuudhee gadi hin ba'u. Namni waraqaa gibbii kanaa hin qabne ol galee gadi hin ba'u. Amma mucaan kun yoon duukaa raadde malee gabbaatee ol hin deebitu jechuudha. Kophaa ishee gabbaatee achi ol deebitee hin galtu. Waraqaa qaba. Footoodhaan chaappaa itti rukutame jechuudha. Akka maxxaaqiyaa fakkaatee jira. Namni akka barbaade ba'ee akka barbaade hin galu. Gaaffii qaba. Mee akkuma itti galu ilaala. Footoo isaan immoo dhabe, warri gibbii muluu naannessee argisiisa jedhani nan dhabe. Isheen yoo na qabdi kana dhawwatte alee silkii natti hin laattu. Cirra teessi. Irra ciifti. Laa, footoo isaayyuu nan agarsiisa warra gibbiitti, karaa isaan ol gashan ilaala, ammatu isheen locationii manaa himtee iyyuu. Saree mana kanaa immoo argadhu kan na aarsutu. Waciin jiru, girrigirriin hin jiru. Ollaan nagaa qabaa. Bakki ijoolleen boosee nama rakkiftu hin jiru. Beqa kanaafan jaaladhe. Malee amma ijoolleen naa dadawwalaa jiru, haala mijeeffadhee xab mana man qayyaradhaa jira, balaan qabu. Murtoon koo kana bichaadha jechuun waan murteessuu hin qabu. Haala hin qabu kan maal abbaa kiyyaan godha. Maal akkaman ta'a, seexana bara ofitti fide, waggaa amma kana muluu, waggaa 10 muluu addaan baanee jiraanne. Amma ejjiin biyya galee otoo obbolaan koo biyya hin galinii, dhiisi taa'ii, dhiisi dalagadhu, hojii kee hojjetadhu, hin galinii, yoo mucaadhaaf ta'e immoo fidadhu, yoo harmeef ta'e fidadhu utuu naan jedhanii didee maraachaa gale. Anis maraachaa galee kun amma maraachaa jira jechuudha. Dhugaa hedduun maraachaa jira. Maraatu maraatu beektuni, maraatu dhala maraatu man ta'e. Garuu immoo kana jechuu hin danda'u. Na gubde.